Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqa tokkotti namannaa. Ameen. Kabajamtoota maatii Waaqayyoo, Waaqayyoon kan jaallattan, Waaqayyos kan isin jaallatu, dirree araara qabeessa, ulfina qabeessa kana keessatti kan argamtan, dursaa kabajamaa abbaa keenyaa itti gaafatamaa luboota aanaa keenyaatii fi bulchaa mana qulqullummaa, dirree nageenyaa kaachisii madaanabanii, Suuraa waan gaarii Qomoos Abbaa Gabramadiin Hundeessaa, akkasuma abbootii lubootaa, obboloonni daaqonootaa, Kiristoosiin kiristaana jedhamtanii amaanu'eeliin amantoota kan taatan, ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Dubree Maariyaamidhaa, hundumaa kan dursu nagaadhaati. Nagaa Waaqayyoo isa jiraataan isin gaafadhaa kan jirtu, akkamiyyuu nageessanii galata Waaqayyoo jennee akka nuti isa galateeffannuuf Waaqayyo Waaqni keenya, fayyisaan keenya, qorichi keenya ilmi Waaqayyoo ilmi Dubree Maariyaam Kiristoos Yesuus akka nuti isa galateeffannuudhaaf, akka nuti isa jajannuudhaatii fi mana isaa qulqullummaa kana keessatti kan walitti qabee maqaan Waaqayyoo keenya, fayyisaan keenya, qorichi keenya Yesuus Kiristoos galanni fi ulfinni Yesuus irratti isaa qaqqabee baga guyyaa itti kabajni Waaqayyo keenya, fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos waaqummaan isaa birree Taaboor irratti ulfinni isaatti mul'ate baga nagaadhaan geessanii baga nagaadhaan geenyu. Ishudha akka eeyyama Waaqayyootiin ta'ee akka arjummaa isaatiitti saatiin dhuma keenyaa wajjiniin wal qabsiisnee dubbii sagalee Waaqayyoodhaa seenaa guyyaa har'aadhaa dirree Taaboor irratti maaltu walitti nu qabee kan jedhu daqiiqaa muraasa Waaqayyo nuuf eeyyame wajjiniin barannaa. Waaqayyo Waaqni keenya nu gidduutti argamuudhaan akka nu barsiisuuf akka nu gorsu tolaaf eeyyama Waaqayyo keenya nuuf haa ta'u. Egaa saboottan Waaqayyoo silaatii abbaa keenya caalaa beekee otoo hin taane seenaa guyyaa har'aa isaanis halkan mootummaadha maatiin bulanii amma haga sa'aatii kanaatti jechaadha. Kanaaf ayyama isaanii ajaja isaaniitiif jechaadha kanan achi as ba'e. Kanaaf Waaqayyo Waaqni keenya nu gidduutti argamee akka nu barsiisuudhaatiif akka nu gorsuu tolaaf eeyyama Waaqayyo keenya nuuf haa ta'u. Wangeela Maatewos boqonnaa 17 lakkoofsa 4 gubbaa irratti jecha argamutu jira. Jechi kunis akkas jedheeti kan barraa'ee jiru. Bakka kanatti argamuun keenya akkam gaariidha jecha jedhu mata duree taasisuudhaan wajjiniin barannaa. Egaa saboottan Waaqayyoo dhugumatti iddoon anaaf isin itti argamnee jirru kun bakki itti argame keenya dirreen yookiis gaarri Taaboor kun bakki anaaf isin keessa jirru kun baay'ee gaariidha. Kanaaf guyyaa har'aa kanatti iddoo kanatti argamuun keenya, iddoo kana jiraachuun keenya yaa Gooftaa akkam gaariidha jennee akka nuti Waaqayyoon galateeffannuudhaaf, akka nuti Waaqayyoon jajannuudhaatiif Waaqayyo baroota nuti dandeenyeen dabaru jenne nu dabarsee guyyaa dhiphinaa, guyyaa qorumsaadha, halkan boqonnaa hin qabne, halkan yaaddee halkan kana keessa darbuu hin dandeenyu, halkan kana keessa ceenee as ga'uu hin dandeenyu jennee guyyaa yaaddee guyyaa baay'ee keessa nu dabarsee ergamoota isaa warra guyyaa halkan ibsuu isaaf nurraa gargar hin baane
halkanii guyyaa nuuf ergee guyyaa kanatti akkamitti sagalateeffannu taasisee ammas waaqni nuti waaqeffannu waaqotaa gooftaan gooftotaa uumaan keenya abbaa ilma fuula qulqulluun teessoo isaaraan irratti kan galateeffameef kan ulfaa ta'u. Egaa sabee waaqayyoo guyyaa har'aa kanatti seenaan guyyaa har'aa bal'aadha. Ani jedhu saatii keenya wajjin wal qabsiisee waa muraasa xiqqoo ishee tuttuqeetan isin yaadachiisa. Sababiin isaa waggaadhaa gara waggaatti guyyaa har'aa kana waan kabajannuuf jecha. Guyyaa har'aa kana gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Maatewos boqonnaa 17 lakkoofsa 1 irratti kan barraa'edhaan akkasuma qulqulleessaan keenya Maarqos wangeela isaa boqonnaa 9 lakkoofsa 5 wangeela Luqaas boqonnaa 9 lakkoofsa 30 kaasnee dubbisnee seenaa guyyaa har'aa kana argachuu ni dandeenya. Egaa wangeela Maatewos boqonnaa 17 gubbaa gaafa ilaallu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa ja'a booddee bartoota isaa 12 keessaa bartoota iccitii kan jedhaman 3 waamee gara magaalaa Israa'el kaabaan mandaraa yookiis magaalaa Galiilaa Tibberiiyaatiin kan argamtu tulluu dheerinnisaa meetira 572 kan dheeratu gaara dheeraa kana irratti fudhatee gaafa inni ba'u ilaalla saba Waaqayyoo. Gaara kana irratti gaafa fudhatee ba'u bartoota isaa warra salganii tulluu Taaboriin jalatti dhiisee filannoo oolee. Bartoota isaa keessaa nama 3dha. Isaanis qulqulluun Phexros, qulqullicha Yohaannis jaalallee gooftaa isa jedhame obboleessa Yohaannis Yaaqoob nama fudhateetu gaara kana irratti ol ba'e saba Waaqayyoo. Gaara kana gubbaa irratti gaafa ol ba'ee jedhu hangafa raajotaa kan ta'e saba Israa'elii geggeessaa kan ture Museen bakka inni itti du'ee awwaalamee jiru boolla awwaalcha isaatii keessaa waaqummaa isaatiin isa waamee kennaa Waaqayyoo isaaf kenneetiin bokkaan akka hin roobne yookiis roobni akka hin roobne bokkaa samii gubbaatti kan hiikamuu danda'u raajota gurguddoota keessaa tokko kan ta'e Eliyaasiin biyya warra jiraattotaatiin addunyaa yookiis dachee kana gararraadhaa isa waamee waa'ee waaqummaa isaa gaafa isaan nu baadhaa magarra saba Waaqayyoo. Gaara sanarra gaafa ba'an waamalee miti. Iccitii tokko jira saba Waaqayyoo. Wanta namoota baay'ee rakkisetu jira. Inni kunis wangeela Maatewos boqonnaa 16 lakkoofsa 16 gubbaa irratti jecha argamutu jira. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaa kanarra gaafa deddeebi'aa ture namoonni yaada garaa garaatiin isa beeku turan. Warri kaan raajiidhaa jedhu raajii gurguddaa waan kan hojjetudha. Warri kaan Iliyaasidha jedhu, warri kaan inni kun Museedha jedhu, warri inni kaan maqaa isaa hin beeknu maleessa inni raajota keessaa isa tokkodhaa jedhu. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos duuka bu'oota isaa warra ta'an warra guyyaa wajjin oolanii halkan wajjin bulan namoonni maal jedhanii na waamuu jedheetu gaafatu. Kanaaf yeroo kana bartoonni waan namoonni ittiin jedhan deebisanii namoonni warri kaan raajii Eliyaas jedhu warroonni kaan raajicha Museedha jedhu maqaa garaa garaatiin si waamu yaa gooftaa ittiin jedhan. Har'as biyya lafaa kanaa gosa irra jiraatu keessatti namoonni Kiristoosin maqaa garaa garaatiin waamu. Namoonni baay'een isaanii Kiristoos araarsaa na jiraa jiru har'as. Namoonni baay'een isaanii Kiristoos samiirraa gadi hin dhufne jiraa jiru har'as. Jecha kanaan duratti hin jedhamaa ture har'as ittiin jedhamaa jira. Saba Waaqayyoo isinee maal jettanii waamaatti jirtu? Warri Kiristoositti amantan
بيتا رجرتن وردان دي تجلتو رجرتن اسمه مانجتني يا ما تجرتو أكنا ورطاني اسمه سبنا ساريات كتنا يا رفمو إن جتنين يا رفمو جبه جاهدو مرحنا عملية كميسا تكتو أريدنا ران كنبيتنو पेट्रोस यागे का जुड़ाई बदो मेरा ये पेट्रोस अमल सा अमल आंदना करा क्रिस्टोसी गले बड़ा चुना हिस्से मरी बचू वाई क्रिस्टोसी देखा तन्ने रख मदाया अंदर गले गले मदाया रोमा के सब तुझे मुझे मेरा हिस्सा मरी बचू पेट्रोस यागे का अतु इनमें यागे उसे जुराता रा अति राजा राजा तुम्हारे समुद्र राजा था शरीर राजा थे इनमें रहने वाला क्रिस्टोस यीशु आज के साथ देते हैं अपने को कुल्लूंगा अपना मधुर बच्ची से कसते आया इन्ना क्रिस्टोस लिखता है मेरे का आया तो ये कसते नहीं है इनमें आया ये मेरे रहने वाला क्रिस्टोस यीशु वाह पेट्रोस यीशु का मिसा पत्ता बेचारा पेट्रोस यीशु का मिसा पत्ता कुमते लोगों अदाई सच्चे कुमते अतिकट्टा पत्ता को रखने और मनकल को मिन्ना के उजारा यानी सोलिना मनकल को मिन्ना के भूखना सोचेसिना हमने इनका मन अब इनका मन यानी अति दुर्बल दुर्बीना की दुर्बल याद होनी आनिथी शिवकरी से याद होनी बेबू से होनी थी अपूरे को मेरे से नमस्सा जब एक क्रिस्टोस लगा दे उठनी समय आएंगे ऐसा अन्य गरज गार फादर तक बना ऐसा करेंगे यीशु क्रिस्टोस गार फादर बच्चे ले इंसागा नंबर शक्ति का जरूरत है इनको क्रिस्टोस आए कमांडर यानी सुना जाए नहीं उनको मुझे जानते हैं लोहान मुस्तफा मैंने इधर पे सताए थी वररे से दूसरा भी अनिग्रह दूसरे में ऐसे था वररे क्रिस्टोस इतर के लिए है अभी साथ में अनिग्रह मैंने इधर पे सताए मैंने इधर पे सताए थी अभी भी अन्ना पे सताए वररे करेंसा जीवन वररे से गले या गले से ना बराबर दूसरे में ऐसे सा निर्णय मार्ग क्रिस्टोस लगा आपके जैसे इनमें मुझे आत्मन Mesicin meadanya mujratan sidamu menabirata sinsahkan nama menabirati kanadika berada di naga berada yang musuhkan menabirati sesuatu karena sebenarnya itu memberi payah misalnya bukan itu macam sayu Kristus syakida dan panah berbeda payah sayu itu karena bukan itu Yesus Kristus sudah dunia harga terhadap kemenangan dan Kristus itu Allahna yang berkata pengguna besar hari itu tidak berdalam drama akan amarifat itu boleh pengguna dunia Allah dunia raja akan ambil mereka semua boleh bukan ukur bermurah dan menjadi besar karena kita dunia ada Kristus berkata Mereka berkumpul Indonesia, waktu masa Indonesia sudah. Mereka bukan Indonesia dan bukan Yesus Kristus cara sebenarnya kita berbeza. Ujian mereka berbeza. Apa adida, apa cakida, niatnya berbeda. Bukan Kristus mengalami ketaman. Bukan Kristus Yesus. दूसरी चाला इतिहास के मेजरा नन्हे इसे दूसरी उन्हें तो बनाने वाला डर मनुष्य दूसरी एक इस आगे के नन्हे आशे निकाले बचेगा निराशा शुरू होगी सजाया शुरू नन्हे के देखो दूसरी एक इस आगे निकाले नहीं इसमें तो कोई नियम या सिस्टम में बदल इसी साथ में नन्हे निकाले हुआ प्रोसेस ये चीज मनुष्य अजून चालायचे अर्जन भरपूर नाली करतात आणि आम्ही तुम्ही याची बोलू त्याला कार्य करतो
Kristus Yesus menjadi pun kembali bertabani. Mereka masih lagi kerja, akan menjadi sani. Lepas itu kembali, hubungan dengan kebetulan dengan Kristus Yesus. Yang manusia berah, yang boleh pun orang yang berjuang, berada di satu pun lain. Jabatan ini ada pada waktu malu. Syakira hari bukan manusia, yang Kristus Bukan kembali mata dan sadar dulu. Mereka nanti meranus terus Yakoba, cincin sadar cerah agama, mira kepada ukuran sadar dulu. Mereka nak berikan kepada Yesus Kristus. Baptisan kita menjelaskan itu, Islam kata se, kata kita menjelaskan. Namun Islam ada, namun orang menjelaskan Islam itu dalam menjelaskan. Alhamdulillah Kristus mana syadi berdegarat budak terbaik. Anda baca juga mengamalkan mereka mana terbaik mana syaitan itu. Kalau pun bagi tekanan dia turun ke satu musik ada tu lain Kristus berada. Lalu namun apa musik dengan berat tujuan. Kenapa? Amin muda. Mereka juga mendapat tinggal musik, mereka berpa. Arjuna berarti kenapa? Sebagai Israel ini menjadi semua. Semua Israel kafir berketuhanan. Sebagai semua mana percaya. Semua Israel kami sampai betul. Bahkan sesuai apa itu? Bahkan sesuai itu. Kata dosa agama busana berkesusu. Arjuna itu dimana? Arjuna ini sudah selalu berkes semalesa. Ada penelitian musik kata, yang musik kembali jadi, yang musik kembali. Orang yang kesat itu budak. Apa cuma rias? Namun sudah terlihat sahabat. Ini asis kata juga. An bukan kemudian nanti bukan deklarasi berarti ini secara teknikal. Lagi berkumpul dengan rakyat, mereka pusatkan itu dengan polisi itu, mengapa yang ini yang buka, apa yang dihasilkan mereka terpilihnya sama, terlihat rakyat khusus kepada ini. Mereka masih itu, Yohanes, Yakob, Petrus yang pertama tujuh kena, tujuh kena hargami. Bapak sana tercatat dengan kerja setuju, bukan sudah sana masih, bukan sana berkenan juga, bukan sudah sana khusus. Mereka nak bukan sepesa, segala orang apa terkendali agama, ini sana juga, Islam serata. Segala yang berdagang itu, mereka berdagang terus para kesulitan juga. Petrus ini menyesuaikan Yesus amalnya isa akan lari dari sebuah penjualan itu macam apa Petrus. Mereka nak hari benaran berfikir dari usia, menggunakan mati sebenarnya. Kebetulan pada kisah aku berbarat kita dari dulu. Nabifa itu kan jelaskan dunia peninggalan. Mereka dengan kami sudah segala kisah berfirman. Mereka kan jelaskan sesuatu lagi ini. Nabifa berani. Itu kan jelaskan dunia peninggalan. Sesuatu mereka dari. Mereka sesuatu mereka jelaskan. Ini bukan apa yang sudah masuk sini. Apa yang bersumpah, apa yang bersumpah. Bagaimana jelaskan dan sudah masuk. Warga teruslah tidak akan ada satu datang. Bagaimana kita mengajar bercisah. Tapi kita berkomunikasi. Itu urusan siapa dan barisan itu semua. Barisan itu bukan mereka membuat. Ada berkata. Bagaimana Kristus sudah bersama. Bagaimana sami sadari. Bukan beracun karena karena berkata itu
Bedesani jara, bedesani jara, bedesani jara, toko sini jara, toko musera jara, toko menyasi jara jaran. Ortodoksum lo guru itu mereka itu mereka mana itu mereka jauh, itu sekali versi kanati. अच्छा शुरू है मदानी को नेता मदावरे गम देताजी मदानी को नेताजी मदानी को मुन्ना इजारे पेटरेश्वर की बरन में जो गल्ला इतना सिला प्रोसेस लगी मदाई यासुदी मदाई मुझे मदानी को मुन्ना ना इजारे ना मदानी को ज़्यादा इजारे करो तो गरीबी गल्ला है कनाफिला इस्लामिक के अच्छे शुगर कना विदेशी इजारे के कम से भी आते हैं वेलकम Gara-gara kenapa mana sedih tujuh, mana sedih tujuh, mana tidak jalan, mana tidak hubungan, kok mereka mana, mana tanda untuk mereka mana berusaha kerana ini sedekah mereka cesarani, bapa itu, salahnya satu bersama muda, mana mereka baca, itu berusaha itu pada kamu tidak tujuan, bapa berkata rumah, dunia berkata segala. Mana manfaat periksa oleh data nasional itu. Pada kecakapan menurut apa tapi menurut seluruh jalan aja itu. Menurut kadang menurut kemudian yang agenda mana terkait terus. Bak penerapan dana mana hadirnya berapa mana sedang mengatur. Mana sedang undi saja. Pada saja yang ini kita ada undi lagi mana aman data ini jalan mana disini juga. Ujar sudah melakukan pembunuhan sudah dengan membuatnya. Karena kita sesuai ini bukan punya Yesus Kristus benar itu benar Indonesia Indonesia cara itu benar kita bicara. Bagaimana kita melakukan? Mari kita itu tidak tertuan itu. Tidak tertuan itu. Lihatnya semua lagi itu. Wan buat siapa ni wan? Wan itu dari apa ni? Wan itu kita Allah bangsa itu kita sudah dari itu juga. Lalu yang dengan jadi ada. Kita sebenarnya ini nanti sebetulnya mau berada di mana mana ada yang bisa ada juga yang menjadi. Apa itu yang rapi dan mereka itu hidup dari tanda rebutan jalan. Apa itu rapi alam yang berbuat hari ini kita yang berbaca. Mereka itu satu jenengan begitu kan dunia. Kamu selama jenengan. Akka cara di baranan lena firmane barachi alu. Yokis wagga rachecha. Daimane itu pungkace tadi itu gurina mahadar kubuti ukasa turana pasuti. Udara itu wajib barasan di di semale. Apa semua itu saudara yang tukuni. Daimane pun mahadar seperti berkata. Bagaimana caranya itu jalan? Waktu cara kacera kami jalan sama proses. Apa itu ya? Data universitas ini, ayat pun ayatnya dari mana kami baca dari Al-Quran Islam berkulit aja. Bukan ada yang itu, kan? Ayatnya pun ada. Mereka yang tu bertemu umat itu sekarang itu buat kita dari kita. Upaya itu mudah dengan doa. Bagaimana proses itu mudah dengan doa? Berjaya cara yang kita bisa lakukan. Kenapa? Karena mana kita cepat pasuk sesuatu yang benar. Jadi karena itu sudah berfakta. Wani sudah tahu. Barat kamu sudah berfakta tu. Kamu semua ada yang menentu sana. Kamu semua ada yang menentu sana. Dapat pandu mesegesa, enak mungkin mengatakan jangan tidak, isalaga, yang nijer, kulata sanjrata dapat sami kesa itu, mesegesa, sagalen takau saraga mati. Karena kita dari manusia sangat kerja barang bukan apa. Kerja kan satu kelas saja sebagai penarik kerja. Sagalen rasa daga mati na, sagalen takau saraga ama. Jadi itu hari ini ada susah bukan susah itu berbicara dengan apa yang dijalankan itu. Betul saja mereka. Ini yang maknanya akadar PBS itu ada di mana?
gidduutti gaa Waaqaaf galatu sagalee guddistuu qabna akka carraatee dhaabbatee jira jechaadha. Kanaaf inni hojjetaan qaccee dhokaasun daa'imman sababiin isaa saganaa jecha inni lammaffaa waan kan isin yaadachiisuu tokko jira. Namoonni baay'een aadaadhaan wantoota jiranii kan fudhatan tokko jira. Innis maallaa fiddanii timoon dhiisan laata. Daabboon mul'atu toshama ture. Toshtanii turtan toshina yemmuu daa'imman qo'aatan maal ture. Harmootiin toshtaman toshina. Daabboon mul'atu toshina. Maallaqaan jiru waraana kolbamuun. Toshtanii turti garuu rakkoon qabu. Waa'ee sigaati dhuguu wajjin banna akkasii toshtan nan ilaala. Kun sababiin isaa maalidha? Barsiiseetis akka aadaatti kan nuti fayyadamnu kun akkasumaan nuti baraa harmeetiin kenna waggaa waggaadhaan laatamuun nuti kana kan isaan gorsanii sagadan malee nuti seenaaweetu jira. Inni kunis baara taaboor sana irratti gaafa ulfinni Kiristoos mul'atu sana gaarri taaboridhaa ifaan guutu. Gaarri taaboor sun gaafa ifaan guutu ijoolleen warreen tiksan yookiis tiksanii jecha aduun jira. Gaarri taaboor garuu ifaan daa'imman manatti galuu raafatan. Agaatti jirtu daa'imman manatti galuu raafatan akka yeroo ammaa ijoolleen kiisii keessaa fi yookiis meeshaa keessaa bilbila fuutee yeroo ilaallatu jiru yeroo sana. Ifuma kana ilaalanii bulchuun gaafa shallittee manatti galuu daa'imman yeroo sana akka naani jecha. Kanaaf gaarri taaboor ifaa waan guute daa'imman manatti galuu raaffatanii ifa sanaan guutamanii gaarri taaboor irra taphatu turan. Kanaaf harmootiin ijoolleen keenya manatti galuu dagatanii ijoolleen keenya manatti hin galle kanaan dura yoo naqame hin gaanu maal ta'anii naata jedhamee harmootiin haallanni daa'imman seera bikseedhaa daa'imman mul'ee hojjetatanii gaara taaboor irratti asii ta'an. Gaara taaboor gubbaa irratti gaafa ta'anii walumaa gaara taaboridhaa ifee jira ijoolleen itti tolee gammadanii fuudhaadhanii taphachaa jiran. Kanaaf daa'imman harmootiin daa'imman mul'ee hojjetan achirratti geessanii daa'ima isaaniitti nama achirratti baatan. Kana bara aadaa isinitti baddaatanii jiru. Dhugaadhaan dhugaan hawaasa keessa jiru kun dhugumadha. Isa kana sababeeffachuudhaaf waggaa waggaadhaan kan daa'imman mul'ee hojjetan sababii kanaa jechuudha. Malee wanti nyaatamu wanti kana caalaatti jechaadha nama biratti beekamaa kan ta'e waan baay'ee keessamuu hin danda'amu. Hayyamni keenya guyyaadhaa ayyaana kana kabajuudhaaf waan baay'ee hojjechuu danda'e turan wanta nyaatan garuu kun barnootaa kun aadaa hojii wal fakkaatu hin maleessaa barnoota amantaa ortodoksiidhaa wajjin kan wal qabadudha. Kan waliin dhiifnu kan waliin uffisne kan waliin dhumnu jechaadha. Kanaaf haala kanaatiin kan inni kabajamu jechuun kana laate. Ani dhagamoota gara xumuraarra kan jira. Taabelii ulfinni waaqayyoodhaa kan inni mul'atu kun baarra taaboor irratti kan mul'ate inni tokkoffaan maalitti fakkeeffamu wanta jedhamu taasisan barnoota keessa jira. Wanti nutti fakkeeffamu baarra taaborii sun tokko mana qulqullummaa kanadha. Baarra taaboor irratti barata durii keessa waliin turan Museedhaaf Eeliyaasiin dhufanii baarra taaboor irratti argamu. Barata gaaraa keessaa fi suphatu kan fayyadisaa nama sadii gaara sana irratti argamu. Kanaaf barata durii keessaas barata gaaraa keessaas mootummoonni Kiristoos akkuma isaa walgaan manna amantaa Ortodoksii Ayyaanaa kitaaba kakuu duriis ta'e kakuu haaraas namaa isaas wal simsiistee waan fudhattudha. Inni kan durii kun barataadha yookaan jennu namoonni ammattee waan itti uummata tajaajiltuudha. Manni amantaa Ortodoksii Ayyaanaa manni kiristaanaa kun gaara taabooritti fakkeeffama. Inni lammaffaan gaarri taaboor kan inni itti fakkeeffamu mootummaa waaqayyoodha. Maaliif jennaan jettanii mootummaa gaara taaboor sana gubbaayi meetira 570 kan asii dheeratu gaarri taaboor. Gaara kanatti gaafa ol ba'an duuka bu'uun bakka baay'ee keessa darbanis. Inni gaafa gaara
deemu dadhaba bituure irraan bareedee muftatee deemuun tokkodha. Namni gaafa gaara asii hin dadhaba. Jilbi isaan dhaabbachuu dadhaba. Bakka inni kana keessa darbanii gaara sanatti kan ba'an. Kanaaf mootummaa Waaqayyoo akkuma gaara Taaboridha. Dadhabbii baay'ee keessa darbanii mootummaa Waaqayyootti galuu kan danda'an malee callifamee akka namarraan gadeessuu jedhu konkolaatonni mootummaa Waaqayyoo dadhabbii baay'ee qaba. Akkuma jecha jireenyi gaara Taaboridatti seenuudhaan anaaf isinis dadhabbii kibbataa baay'ee keessa darbee gaara Taaboritti kan dadhabban mootummaa Waaqayyootti argamuun anaaf isinis gaariidha. Gaarri Taaboridha. Tokko gaara Taabor gubbaarraa warra akka Musee fa'aa kan fuudhanis gaara Taabor irratti argamanii jiru. Gaara Taabor irratti kan hin fuudhe qeerroonis argamee jira. Gaara Taabor gubbaa irratti kan akka Liyaanis baay'achaa mootummaa Waaqayyoos akkasidha. Wanni itti dhaabbatanii abbaa warraa isaan walaataa mootummaa Waaqayyoo dhaabuu danda'u jecha. Wanti Waaqayyoo ta'ee baasaa ga'ee kun fuudhuma keenya yeroonis qeerroo ofis qarreenis illee mootummaa Waaqayyoo dhaabuu danda'u daandii Waaqayyoo irra deeman. Gaara Taaboor irratti asoo ba'anii jecha. Dadhabbiidhaaf gidiraa gaara Taaborii dhaabuu danda'anii maal mootummaa Waaqayyoo dhaabuu danda'amaa jecha. Baay'innis beekaanis maanguddoonis dargaggeessoo hin dargaggeettiinis mootummaa Waaqayyoodhaa dhaabuun ni danda'amaa jechaadha saba Waaqayyoo. Egaa ammatti dhabuun jaalatu ammatti beeka akka raawwateera bakka akkasii jedhaa kan beeka anis tokkuma tokkotti dabala amma waan tokko keenyaaf waan tokkoon ergaan isinitti waan tokko jiru. Waa'ee ayyaana kana jiran qabatee waan kan jedhu bara lamaa fi ergaadhaan ni darba. Bara lamaa gareen lamaan kun gareen itti ergaa dhaamuu barbaadu kun bakka jiranitti akka inni naa qaqqabu kanan barbaadu kuni tokko amantaa Ortodoksii Tawaahidoo kan hin taane amantaa Ortodoksii Tawaahidoo kan hin taane amantaan Ortodoksii Tawaahidoodhaa aadaa keenya nu jalaa balleessaa jira. Aadaa keenya nu jalaa hambisaatti jira. Namoonni jedhanii gara amantaa Ortodoksii Tawaahidootti quba qaban baay'ee isaaniitu jiru. Yookiin dhaga'uu dandeessu, dhaga'uu dhiisuu dandeessu. Sagaleen kun dhaga'ama miti garuu. Kanaaf namoonni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo hin taane Ortodoksiin aadaa keenya nu jalaa balleessa warra jedhaniif ergaa tokkoon qaba. Ergaan isaa naa qaqqabsiisa. Amantaan Ortodoksii Tawaahidoodhaa aadaa eenyuun iyyuu hin jiru. Hinumaayyuu aadaa sabaadhaa eegdee kunuunsitee haammatteetti kan isheen jiraattu. Fakkeenya isinii fudhadha. Naannoo biraatti ayyaanni guyyaa har'aadhaa ni kabajama. Ayyaanni Dabra Taaboor jecha yookiin bu'ee jedhamee iddoo garaa garaatti ni kabajama. Akka naannoo keenya Oromiyaa kanatti immoo Taaboree yookaan immoo Ukee jedhamee kabajama. Naannoo nuti jiraannu kana keessatti yookiin Oromiyaa keessatti Taaboree jedhamee gaafa kabajamu ayyaanni Oromoon kabaju jecha Taaboree jedhama. Kanaaf ayyaanni kun gaafa kabajamu mana amantaa kan hin deema. Iddoo mana baay'een nagaaf ilaala. Dhagaa gaafa hin jedhu mura gaachisa taphachuu goonu. Asuma gaafi ilaala. Ayyaana uummati keenya Taaboree yookiin Ukee jedhee kabaju kana manni amantaa sirriidha dhugaadha jedhee kan inni kabaju mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo qofa. Namni ayyaana kana kabaju jira. Amantaan kan biraa ayyaana Dabra Taaboor jedhee kan kabaju jira. Hin jiru Ortodoksii Tawaahidoo malee. Kanaaf amantaa Ortodoksii Tawaahidoodhaa aadaa uummata kanaa hin balleessine kunuunsu jennee. Hin balleessu jedhama. Hin balleessu moo kunuunsu jedhama. Hirmaa kunuunsee akka aadaan isaa jira hin dandeedha. Aadaan kun sirriidha dhugaadha jedhee kunuunsee haammatee kan inni uummata kanaa jiru hin jiru jechaadha. Kanaaf iyyuu aadaa keenya nu jalaa balleessu warri jedhani kan akka amantaa Ortodoksii Tawaahidoo aadaa uummataa kabajeetii
kunuunse leenaan beekamu jira yoo ta'e naafna amantaan biraa ayyaana sabni kun kabaju uummati kun kabaju kan sirna jira wajjin kabaju tokkollee ortodoksii kan kana gaatu ortodoksii ayyaana kan kunuunsaa jiru aadaa eenyu moo'ee gaafa akka jiru ayyaana taaborii kana kan kabaju as oromiyaa qofaatti otoo hin taane bakka hundumaatti ni kabajama. Amaarattis ni kabajama, Tigraay keessattis ni kabajama. Iddoo garaa garaatti jechuudha. Ani waan naannoo oromiyaa keessa waan jiruudhaaf wanta asitti ta'aa jiru wanta asitti dubbatamaa jiru fakkeenya godhadhee ni kaasaatti jira jechuudha. Kun ergaa isa warra bakkee jiraniti. Inni keessa jiru immoo ergaa tokko hin qabu ammas. Amantaa Ortodoksii tawaahidoo keessa isaaniidhaafu aadaan abaluudhaa, aadaan saba akkasii, aadaan gosa akkasii seera mana amantaa keenyaa balleessinu jira. Uffannaan saba akkasii seera mana amantaa tawaahidoo jira balleessee jechuudhaaf amantaa Ortodoksii tawaahidoo bahee jedhachuudhaaf amantaa nama biraa aadaa nama saba tokkodhaa gaafachuu kan ni argamu. Keessattuu akkuma ammas akka naannoo keenya Oromiyaatti qulqulleessan jira. Amma akka naannoo keenya Oromiyaatti akkuma isinii kaasee uummatni naannoo nuti jiraannu kanaa taaboree jedhamee kana iddoo garaa garaatti badaa jiru kiiloomeetira tokko jecha. Keessattuu naannoo kana sirriitti jira. Uummatni naannoo kanaa ayyaana taaboree ba'aatti jira jedhu. Ayyaana lafeetti jiru. Kanaaf ayyaana kana gaafa kabaju sanyii kun seera mana amantaadhaa wajjin wanta waliif miti. Wangeelee wanta hin jiru wanta abbootiin keenya barbaan darbee nu barsiisanii irraa mogaanidha wanta sanyii nuti keessa jiraannu hojjetaatti jiru. Baaqamuun muree jechuun isaanii wangeelee nutti suuraa. Hin jiru wangeela guddaadhaa deemuun muree jechuun bara abbootiin keenya nu barsiisaniiru. Kanaaf uummatni naannoo nuti jiraannu kana aadaa kana gaafa hojjetu seera mana amantaa Ortodoksii tawaahidoo diigee otoo hin taane seerri mana amantaa Ortodoksii tawaahidoo sirriidhaa utaalee jedhanii dibata isaan kabajaatti jiran. Kanaaf mana amantaa Ortodoksii tawaahidoo keessa isaa ilaala. Akka yaadda manni amantaa Ortodoksii tawaahidoo barnoota kana barsiisetti barnoota mataa isaanii fudhatanii saba biraa akka hin qabne ergaa kana dabarsa. Dogooratan jira. Waggaatti akka gurguraa yaadda guddatti ergaa kana dabarsuu barbaada. Kanaaf warri bakkee jiran amantaa Ortodoksii jedhamee qubamu kun qabamu. Warri as keessa jiran immoo yoo beeka ta'e barsiisudha. Hin beekne taanaan immoo gaafachuu danda'an ganaaf wanta sammuu isaatti godhamu fudhatee wanta Ortodoksii tawaahidoo barsiisutti nama biraa aadaa isaatti qulqulleessu jecha. Sababii kana beeku wanta yeroo qabaatu keessatti yaaduu. Wanti tokko haalli sababa dubbannaa keenyaatiin miidhamne keessaatti waan tokko ibsuu qaba. Wanti tokko gaafa ayyaana masqalaadhaa ayyaana masqalaa fuuldura kanatti gumna akka wanta lafa hin qabne akka nama amantaa hin qabneetti balbala kanatti gumna. As jiraachuudhaa baadhuyyuu seenaa isaa gaafa naga'u iddoo kanatti miti kan inni qubataatti ture ayyaanni masqalaa. Bakka isaatiin iyyuu beeku. Garuu haa ta'u iyyuu maleessaa sababni bakka kanaan dura ture sana akka inni hafu sababni taasiseef sababa dubbannaa sababa arrabaati. Abaluu akkasiidha. Aadaan isaa akkasii. Abaluu nama akkasiiti, sanyii akkasiiti, qomoo akkasii jedhanii mana amantaa keessa ta'anii wanta Ortodoksiin barsiiste fakkeessanii warra dubbatan har'a kabaja kana nu raawwatan. Lafatti masqala gumnullee silaa baanee katamaa keessatti isa gumnu balbala kana duratti kan gumnu kan nu taasise arraba warra as keessa ta'anii dubbatanii. Kanaaf iyyuu ergaan qabu as keessa taa'uudhaatiin akka wanta manni amantaa barsiisteetti aadaa nama tokkollee hin tuqinaa. Lamaan isaanii Ortodoksiinis sabni kan biraanis wal kabajanii aadaa walii eeganii akkasitti wajjin jiraataatti jiru. Kanaaf iyyuu isa kana akka of eeggatamu inni as keessa jiru nama biraa hin tuqin inni bakkee jiru immoo hin tuqin yoo gaaffii qabaatan nuti immoo deebii qabna waan deebisnu waan ta'eedhaaf amantaan Ortodoksii tawaahidoo aadaa eenyuun iyyuu hin balleessitu hin kunuunsitu iyyuu maleessaa jira. Kanaaf barnoota gadi mul'ata jira wantoota nyaata soofannaa filatee barattootaa fi iddoo kanatti argamuun keenya akka hin gaariidha. Akkuma jedhame nuti iddoo kanatti argamuun keenya gaarummaadhaafidha. Waaqa iddoo kanatti walitti mul'ate iddoo kanatti
wanti nu fidee maqaa isaa kan galateeffame kan jiru ta'an keessaa qabii malee keessaa kuma maleessaa keessaa baduu malee waggaa raadaanis addummaa isaanii ta'ee akka nuti gargaaranii kanaaf jenaa yaadanii ta'ee basiraati. Bagi saya, orang yang ada di dalam, orang yang ada di dalam,